بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار. Duba gartee namni daangaa Rabbii eeggate, daangaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nama tiifate, ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nama fudhatee, eega ajaja Rabbii kana fudhatee ka gamanaa gamana irraan jenne istiqaamaa qabaate, sodaa Rabbii irratti ziggeeti taa'e, ka qilleensi dhufuu fi ahwaalli dhufu isan jijjiirre, eega amanee, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، eega amantii fudhattee irratti cichitee teeyse, warra karaa Rabbii keessatti lubbuu isaa qabsaa'e, waan lubbuun feetu kanarraa hayyee cab godhee qabee taa'een, لأن النفس أمارة بالسوء، lubbuu tanaatu hamtuun nama yaama, lubbuu tanaatu karaa haman nama yaama geesse, lubbuu tanaa bakka hin taane si dhaaba, fadhinnaa lubbuu tanaatu hallayyaa ibidda jahannam si naqa. Namni lubbuu isaa tana kontoroolee jira, wajahada nafsahu fillah, Rabbiif jecha, Rabbiif jecha ka gartee waa takka sodaanne, gartee lawmata laaymi komii waa takka kan sodaanne Rabbii kee malee, ka lubbuu isaa tana qabeetiin deeme, وحافظ على ما أوجب الله عليه، waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti dirqama godhe kan tiifate, waajiba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra kaa'e kan tiifate, kan gartee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaa irratti haraam godhe irraa fagaate, daangaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala eeggate, badii isarra argamtuuf tawbaa gama Rabbii isaa subhaanahu wa ta'ala deebi'e, waan gartee guyyaa qiyaamaa, waan guyyaa qiyaamaa isa lafaan dhahu mucicaachisee isa lafaan dhahu, badii guyyaa qiyaamaa isa kasaarsiftu, badii guyyaa qiyaamaa saaxila isa dhaabdu, badii guyyaa qiyaamaa qeera siraaxirraa isa kuffifturraa namni tawbaa gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deebi'e. التائب من الذنب كمن لا ذنب له، namni tawbaa dhugaa qulqullii san gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deebi'e akka nama dilii hin qabneeti. Akkanatti deebi'e, du'a dilii irraa fagaate. ويكون ذلك بذلك مستقيما، namni kun nama qajeela tahaa jedhan. Qajeeltuma Rabbi nu haa kennu, qajeela tahaa jedhan. Sababaa kanaanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa isaa ol kaasa jedhe. Yoo haala kana qabaatte, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، warra karaa kiyya keessatti tattaaffii godhe, zuruufa hamaa keessatti, ahwaala hunda keessatti, cinqii fi balloo keessatti, rakkoo fi gartee hunda yeroo mirqaana qabu mirqaana qabnes tattaaffii godhe, karaa Rabbii keessatti lubbuu isaa tana tattaaffii irra kakaase, wallaahi karaa kiyya irraan kaa'aa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Karaa Rabbi irra nama kaa'uun laaftutti hin dhuftu. Diinaa Rabbii si jaalachiisuun laaftutti hin dhuftu. Alaa inna sil'ata Allahi ghaaliya, alaa wahiya aljanna. Meeshaan Rabbii tun qaali, obboleeyyan. Meeshaan Rabbii qaaliin sun jannata. Jannanni kun tattaaffii fadha, sosso'uu fadha. Afaan hin amanne bichaa jechuun hin ta'u. Hin ta'u. Hojiidha fadha. Qabsoodha fadha. Kanaa jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayita dubbatu, التائبون العامدون الحامدون، warra badii isaaniitirraa gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala deebi'an, warra na faarfatee akkasitti ibaadaa tiyya godhan, warra rukuu'aa fi sujuuda godhan, الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، warra toltu wal ajajanii hamturraa wal dhoorkan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra toltu wal ajajanii hamturraa wal dhoorkan, والحافظون لحدود الله، daangaa Rabbii warra tiifate. Warri sun wabashshir ilmu'miniin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gammachiisi jedhe warri sun mu'mintoota jedhe. Warra badii hogguu irraa harkamte gama Rabbii dheeysu. Hogguu dilaaye gama Rabbii dheeysu. Tawbaa Rabbi si yaadachiisuun qananii guddoodha. Rabbiin sirratti tola oola. Tawbaa Rabbi si irraanfachiisuun musiiba. Wayita shayxaanni jedhu obboleeyyan kiyya. Nabiyyallah Aadam muka Rabbii subhaanahu wa ta'ala hin tuqin jeen tuqe. Tuqe muka nyaata abbaan keenya. Tuqe qaalii shayxaanaa godhe. Hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin laa yablaa jeen akkanatti itti dhufee beeku. Aboo mukarra si qajeelchuu muka yoo isa nyaatte umriin tee umrii zalaalam. Mootummaan teetillee mootummaa hin dhumne ta zalaalam ka qabdu. Ka qananiin tee qananii zalaalam takkanaa tan Rabbi si qajeelchuu jeen. Waan Rabbiin muka kanan tuqin siin je'uuf kanaafi qabadhu jeen jechuudha shayxaan. Ahaa kana Aadamiin nyaate. Fadallahumaa bighuruur. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Shayxaanni kun ammoo daguutti isa yaamee jee. Waan namni fedhuun nama dhufa. Waan namni jaalatuun nama dhufa. Waan ati irraa ka'uu hin dandeenye si dhufa. Fadallaahumaa bighuruur. Daguudhaan isatti qajeelchee daguutti isaan qajeelchee jee duuba shayxaanni. Ogguun fi muka san tuqan. Qaranii maal tuqaniif? Falammaa dhaaqa shajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa waxafiqaan yaksifaani alayhimaa min waraqil janna. Xuynaan huccuun jannataa irraa oriite dubba. Baala fi mamaxxansuu seenan dubba. Akkana. Shayxaanni hay ilmuma namaa kaati uumte ka gartee ani biyya agartee ibidda irraa uumte biyya irraa gurbaa uumte odoo nan harkuu uumte kana kanaafin sujuudaa jee barqaalee rabbii dide. Nabiyya Allah Adamiin muka nyaatee bara. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shayxaana kana tawba irraanfachiise duba. Tawbumaa yaadachiisuu dhabe. Tawbaa nama yaadachiisuun kasaara tawbaa yaadachuu dhabuun badii teetirraa gad deebi'uu dhabuu gartee deebi'uu dadhabuun kasaara hangana hin jedhamne. Shayxaanni as deebi'uu wallaala. Ammoo Nabiy Allah Aadamii fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabiy Allah Aadamii afaan buuse Rabbiin kalimaadha afaan buuse. Yaa Rabbii keenya nu balleessee kan jedhu tawbaa nuu deebii kan jedhu Rabbiin Aadam afaan buuse fataaba alayhi ya Rabbiin akkas tawbaa deebi'e. Badii fi irraa deebi'uu danda'uun ni'maa obboleeyyan keenya. Badii tee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala toltuu si fakkeessuun musiiba. Obboleeyyan Nabiy Allah Ibrahim, Nabiy Allah Yusuf mucaa kana fuuneetuma ajjeefnee abbaa keenyaa fi jaalala abbaa keenya baanee jedhanii ajjeesan. Kasaaraa beeka. Ajjeesan mucaa akka isaaniitiin gartee eela darban. Jaalala abbaa keenyaa baana jedhanii ammoo ni toobbanna jedhan. Akkanatti waliin deemuu hin dandeenyu kan akka goonu gaggeessineetuma firaa toobannaa jedhan. Ni darbanii tawbaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala jala yaadachiifne duba. Hanga gartee abbaan minninis mul'atee abbaan gartee isaan yaadachiisutti yaadachiisuu dadhabe. Niin tawbadhe niin tawbadhaan jabduu duba. Saniif Rabbii subhaanahu wa ta'ala fatuubuu ila Allah jamii'a ayyuhal mu'minuun. Aboo tawbaa gama Rabbii keessanii deebi'a. If yaadadha. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam wayita tawbatu yaa Rabbii kiyya na araarami diliinaan beekaa dalageefitanii wallaalaa dalagatanii yaadadhutanii hin yaadannes akkana jedhanii nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam kadhatan obboleeyyan keenya. Saniif tawbaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama yaadachiisuun Rabbi gabbaruu kana Rabbi namaa laaffisuun Rabbi faarfachuu Rabbi namaa laaffisuun duba gartee salaata kana tiifachuu danda'uun daangaa Rabbii tiifachuu danda'uun irra caalaa ni'maa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nurratti qanani'eeti duba. Bitawfiiqi Illaahi azza wa jal tawfiiqa Rabbiitiin duba gartee lubbuu isaa tiisu. Lubbuu isaa tana irratti qabsaa'u hanga gartee xaa'aa Rabbii kana irratti deebuutti waan Rabbiin irra haraam godhe lakkisuudhaan daangaa Rabbii kana eeggachuudhaan hanga gartee warra Rabbiin filate irraa ta'utti gartee qabsaa'u nurraa barbaachisa. Wayabta'ida anil ashraar warra hamarraa fagaachuu. وهذا بتوفيق الله عز وجل، توفيق ربيتين، يسأل الله ويستعين به. Duba Rabbii isaa kadhachaa، Rabbii isaa gargaarsifachaa akkana deemuu barbaachisaa jedhan. متى صدق مع الله عز وجل، gabrichi ibaadaa isaa keessatti yeroonii fi dhugaa dubbate، sirrii isaa fi Rabbii jidduu isaa jirtu dhugaadhaan waan gaggeessu gaggeeffate، أعانه الله عليه، Rabbiin isa gargaara jedha. ويتجو ربي سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Namni dhugumaan Rabbii isaa sodaate، keessa isaatiin Rabbii isaa sodaate، Rabbiin سبحانه وتعالى furmaata bar isaa fida. Rabbii si gargaaraa bar، addunyaa si fur، akhiratti illee si fur. ويرزقه من حيث لا يحتسب، bakka inni irraan eegganne isa soora. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Namni Rabbi isaa سبحانه وتعالى sodaate، haala hunda keessatti Rabbiin amri isaa tana isaaf laaffisaa jedhan. Dubu obboleeyyan kiyya, gabrichi gaariin, gabrittiin gaariin waan Rabbii سبحانه وتعالى irraa jaalachiisu jala yeroo hunda deema، waan Rabbi سبحانه وتعالى dallansiisu irraa fagaata، daangaa Rabbii eeggata. Duba gartee daangaa Rabbii hin tarkaanfatu، ajaja Rabbiitiin سبحانه وتعالى deema، ajaja Rabbiitiin سبحانه وتعالى dhaabbata. فالحلال ما أحله الله، حلال ورب حلال نوغد ورضيه لنا، والرب سبحانه وتعالى نجالته خلقه غبط. والحرام ما كره الله علينا، وحرام يجو ورب نرججب ويأباه لنا، رب ننديد بقوة. وهذه هي العبودية الحقيقية، ربي جبرون حقيقة تناقض غبط. دوب لينكي ربي سبحانه وتعالى gabroottansaa ni gammachiise، warra sifatana qabu jannataa Rabbi gammachiise. هذا ما توعدون، aboo kun waan isin baallama godhamtan kan eenyu. لكل أواب حفيظ، dhufa nama gama Rabbii سبحانه وتعالى deebu، kadaangaa Rabbii tiifatu kunoo kanaa jedhe. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، nama Rabbii isaa سبحانه وتعالى sodaatee، fagootti odoon harkin sodaatee، duba gartee qalbii gama Rabbii isaa deebituu taateen dhufe، jannata gartee bal'inni isaa akka samii fi dachii kanaatu sii jira jee Rabbi سبحانه وتعالى nu gammachiise qofa baadhu. Obboleeyyan keenya، صفة الحفظ لحدود الله، siftii duba gartee daangaa Rabbii tiifachuudha، sifa gartee akkaan islaamnaa keessa barbaachisuuti jechuudha. Gabroota Rabbi irraa kan eegamu، Rabbii سبحانه وتعالى wayda tiifadhaa nuun jedhu، salaata irra tiifadhaa nuun jedhu، jaalala Rabbii irratti tiifadhaa nuun jedhu. Takkaffaa wayta salaata: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Salaata Rabbii kana tiifadhaa yaa gabroota Rabbii. Keessaafuu salaata jidduu kana، salaata asrii irratti tiifadha, salaata subii irratti, salaata gartee shanan irratti tiifadhaan Rabbiin سبحانه وتعالى nuun jedhu. Daangaa Rabbii eeggachuun jaalala Rabbii argachuun، Rabbi سبحانه وتعالى eeggachuu، Rabbi jaalachuu، waan inni isin jaalate jaalachuu. قل إن كنتم تحبون الله ورسوله فاتبعوني يحببكم الله. Yoo dhugaa ka Rabbi jaalanne jettan، dhugumaan ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام ni jaalanne jettan، فاتبعوني، sunnaati jettan jala deema، يحببكم الله، Rabbi سبحانه وتعالى isin jaalataa jedhuba. Sanirraa obboleeyyan keenya، والحافظون، duba gartee salaata irra waratiisu Rabbiin akkasi faarsee، akkasumatti واحفظوا أيمانكم، kakuu teessanillee tiifadha. Duba akkasumatti kakuu tiifachuu jechuun حفظ اللسان، arraba ofii tiifachuu. Duba ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام، Rabbi سبحانه وتعالى wayta jedhu: ولا تقف ما ليس لك به علم، waan beekumsa hin qabne irraa illeen haasayin، hin dubbatin. إن السمع والبصر والفؤاد، arkaanati niin arkeeyet odoon arkin، dhageeytiin niin dhageeyet odoon dhagahin، كل أولئك كان عنه مسؤولا، irraa gaafatamuuf ta'e isaa quba gabaadhu. Duba kun kulliin irraa gaafatamnaa quba gabaadhaa jedhe. يتحقق حفظ الله. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa daangaa Rabbiitii jechuun duba gartee waan asii gadii kanaan arkamaaya. Hadiis Abdallah ibn Mas'ud odeysu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wa salaam wayta jedhu istahyuu min Allah haqqa al-istihyaa. Yaa ummata awwamee Rabbii keessan irraa qaanfadhaa jedhe Nabii keenya alayhi salaatu wa salaam. Oduma taa'u oduma sahabaa keessa taa'u sahabaadhaan jedhe Nabiin keenya alayhi salaatu wa salaam. Istahyuu min Allah haqqa al-istihyaa. Aboomeetii gartee qaanfadhaa Rabbi irraa. Dhuguma sanii Rabbi irraa qaanfadhaadhaa jeen. Qaala qulnaa yaa Rasuula Allah innaa lanastahyii walhamdulillah. Yaa ergamaa Rabbi. Rabbii keenya irraa bar nuti numa qaanfanna. Alhamdulillah bar nuti numa qaanfannaa bar. Rabbi irraa qaanfachuu immoo numa qabnaa bar alhamdulillah jenna. Qaala laysa dhaaka. Qaanfachuu isin baantan tanan baanu quba qabaadhaadhaa jeen. Walaakinna al-istihyaa haqqa al-istihyaa. Namni qaanfatuun haqiiqaa dhugaatiin Rabbi irraa qaanfatu jechuun maali? Rabbi irraa qaanfatu jechuun ta dhugaa an tahfaza ar-ra'sa wamaa wa'a. Mataa kana tiifatuun waan mataan marsee taa'u kanaan tiifatu ija tee tana tiifachuu haraam irraa gurra kee kana tiifachuu haraam dhaggeeffachuu irraa hama dhaggeeffachuu irraa arraba kee kana tiifachuu irraa cubbuu irraa kijiba irraa nama hamachuu irraa tiifatu mataa kana tiifatuudha jedhan kalimaa gabaabduu ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam dhaamsa jabaa keessa nu dhaame. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisuma tokkichaa kana keessa namni qaanfachuu jechuun kanaaf keessin baadha garaaf. Qaanfachuu jechuun mataa kana tiifachuun waan mataa kan mataan kun itti marsee taa'u tiifachuudha jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam. Sanirraa arrabaa keessa jira, ijaa keessa jira. Man yadman lii maa bayna lixiyay wa rijlayhi adman lahu aljanna jedhe. Namni waan hidhii gartee areeda lamaan kana jidduu naaf qabe arraba isaa kana tiifatuu danda'e an jannataan if qabeef jee bar nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam. Jannata rabbiitii bar waasiin kana jee. Duba wal baxnaa wamaa hawa. Garaa kanaa fi waan garaa kanaan marse. Garaa haraam itti hin nyaatin halaal malee. Waan garaan marse farjii keessa jira waa hundaa keessa jira jechuudha. Watatadakkara al-mawta wal bila aboo an du'eetiin ciccitee dhabama kana yaadachuudha. Akhiraaf dura fidu namni Hooyin ati utaalluun ati naafeetu utaallu kun waa takka nun baastu beek. Amma ogguunii fi akkana deemnu ilma balu jedhanii maqaa bareedaan nu yaaman. Gaaf tokko immoo duunee ciccitee dhabamuu ta'e. Guyyaan fi kophaa keenya lahadii keessa teenyuutu jira. Guyyaa su'aala rabbii dura dhaabbannuutu jira. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Namni du'eetiin aboo fuula rabbii dura dhaabbatu ta'a. Kanam tokkollee siin margu, kanam tokkollee siin gargaaru. Guyyaan sun guyyaanii fi ambiyaan gurguddoon tunuu yaa nafsi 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 jettee cinqantu kana aboo achiin duraan dhaabbachuu taa'a je'ee addunyaa tanarratti wanaha nafsa anil hawa. Lubbuu isaa tana kontirool godhe waan isiin feeturra kontirool godhe tiisfate. Lubbuun bakka hin taane si dhaabdi. Waan hin taane si ajajji. Wanaha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almaa. Jannanni qubsuma isaati yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam namni du'eetiin ciccitee dhabamee biyyee tahee aboo kaafamuu ta'a nama jee yaadeetu qaanfatee jee duba. Waman araada al-aakhira namni aakhiraa barbaadu aboo ana aakhirattiin milkaa'uu barbaada ganda aakhiraa kanattiin gartee waan gaarii harkachuu barbaadaa namni jedhu taraka ziinata duniyaa aboo gartee bareedumina addunyaa tana lakkisa firraa addunyaa tanaan hin shawwadamu dirgimbiilliqii addunyaa tanaan hin shawwadamu hooyi addunyaa tanaan hin shawwadamu. Faman fa'ala dhaalika namni kana argate kana dalage mataa tiifate garaa tiifate du'eetiin kaafamaa jee aakhiraa duniyaa mi aakhiraaf jecha namni hojjete faqad istahyaa min Allahi haqqa al-istihyaa dhugaa rabbi irraa qaanfate namni jedhamu kana jedhu. Rabbi irraa dhugaan qaafatu Rabbi nu haa taasisu. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. أحبتي في الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abdullah ibn Abbas wayita tarbiyaa irra jiru ijoollee xixiqqoo if jala guddisu, hatta ijoollee illee barsiisa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jeeni Abdullah ibn Abbaasiin isa haqiiqaa barsiisu jiru, waan hin irraanfatamne, waan jajjabduu barsiisa. Yaa gulaam, yaa mucaa, inni ucallimuka kalimaatin, mee jechawwan tokko si barsiisaa dhageeffadhu jedhe. Sanirraa ihfazillaha yahfazuk, mee Rabbii kee kana tiifadhu, Rabbi si tiisa. Ihfazillaha tajidhu tujahak, Rabbii kana tiifadhu, if duratti garta. Idaa sa'alta fas'alillah, wayta waa kadhattu Rabbii kee kadhadhu. Wayda ista'anta fasta'in billah, wayta gargaarsifatu Rabbii kee kana gargaarsifadhu. واعلم لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. بيخي واعلم أن الأمة، ummanni addunyaa kun osoo wali qabamanii si fayyaduu irratti wahiin duba si fayyaduu hin danda'anii quba qabaadhuu jeen, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qad katabahu Allahu laka, waan duree Rabbi sii katabe malee. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء، yoo si rakkina jettee addunyaan tun sirra walii galte، لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، waan Rabbiin duree sirra katabe malee si rakkuu hin danda'anii quba qabaadhu jeen. رفعت الأقلام وجفت الصحف، qalamni kuduraa Rabbi ol fuudhamtee jirti, waraqaan goggoytee jirti jedhe. Murtii Rabbi irra deemnaa jedhe. Saniif obboleeyyan keenya, Rabbii keenya tiifachuun nurraa barbaachisa. Daangaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa tiifachuun nurraa barbaachisa. Waan nu fayyadaa irratti qabsaa'uun nurraa barbaachisa. Waan nu hin fayyadne irraa ofirraa fagaatuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Saniif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra daangaa Rabbii tiifatee Rabbiin isaan tiise Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi nu haa taasisu. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سلمنا مع السالمين ونجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع القوم الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس اللهم كرب.